Ammoo waan ajaa'iba namatti ta'udha. Hayi sagaraan dhaqa jee sagaraa namni dira kana dhaqa jetaa. Way baasuma gartee wanni. Sii kafnu goote billaa aleek aboo yoo namni sii garsiisuu baadhe fuudhuma feetiin. Oo yaa Rabbi yaa Allah jaarsi kee dhufu gee yaa Rabbi mana kana hin tolchine yoo ammaan tana dhufe maal naan jaame. Yaa Rabbi anaatu mana kana hin tottolfanne tanaafuu inni akkana deemee tura mumkin dhalaafaa bira dhaqaan isaa yaa Rabbi kiyyee. Yaa Allah saniifuu mana kana tottolfadhee eegiifis tottolfadhee eeguun qaba. Wayi kumaamaan dillitu mana keessa jirti yoo dhufe maal naan jedhame. Allah galmatti fidee maqaan fixu. Wayi Allah kun wayi dhukkee qabdi. Hoo yaa Rabbi kiyya deddeemuun tana heddummeessee jira. Yaa Rabbi boosoo uummata kee tana jibbe moo? Yeroo maaliif? Anaaf hin tottolfanne, anaan mana hin tolfanne. Haarra kunoo tolfadhee bareedee maal je'ee mana hunda tolchee isa eegu jira. Har'a naan turu har'aan tana yoo inni ture har'aan tana naan isaa dhumattee wooma inni akkana deddeemuuf turuu naan galle. Mee isa kutte namni kun. Hai. Janna. Janna. Waan waan. Maal habtee sana. Eessa natti kitaanaan jira kan kushinaadhaa hin waa goggoru jira. Isa nuti hanga sa'a kana. Asumaan jira ijoollee saayiboota kiyya kana bira. Laa bakka biraatii dhuftee natti fakkaatu. Yaa Rabbi maal isheef kan ta'e maal maal jettee allee yaa Rabbi. Maal dhooyta? Akkam gogoon. Wallahi dhala dhala ni jette shuruftaan ta'e akka dhalaa fi qabdee dhuftee natti fakkaata dhungattee ammattee. An sanii fulaan maqaa keenan kaasiin annaa fi ati laal waliin beeynu. Mataa na dhukkubsitee jirti. Maraatumaa sun dhufe. Maraatuun tiyya maal dhufte hanga sa'a tanaa eessa jirte eessa turtee dhufte dhalaa bira deetee dhalaa fi qaqqabdee dhufte niin beekaani. Habiibti ati dubbii dubbii mannaa guu malee waan biraan qabdu na wareersin siime waan dhufuraa hundaa uufan sirraa ajaa'iba. Mee maaltu nurraa ajaa'iba? Maaltu nurraa ajaa'iba? Dhala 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 jechuun jirte eessaa si dhufte dhala dhala. Asumaan iffisi qabi. Nama biraa asitti hin qabne. Maal haali? Maaliif? Hojichaa waliin. Maal dhaabe waan akkanaa dhaabe waan akkanaa Ani dhaabe. beeka bakka ati irra dhufte aslan. Eh, bakka irraa dhufe. Dhalaa bira dhalaa ta'anii fi taan bira deemuurra murtee takka naa himtee firraa fuutee yoo nulachu bulfatte irra wayyu. Guyya tokko achi guyya tokko achi guyya tokko achi. Saniifuu dhalaan biyya tanaa hin amanamtu. Saniifuu an akka ati dhalaa hunda ta'anii ta'anii irraa ati deemtu ta'anii fi ta'anii wajjin ati wanni taatu ani hin jaaladhu laal abada yookaan akka namaatti fuudhu yookaan ammoo ana bichaa qabachuu hin fedhan. Akka ati mana namaa deetus hin fedhu. Akkaan fuudhu feetaan? Haayituuma akkana deemtee sa'a feete galuu bakka feete deemuu kanarra yoo anuma fuute irra wayya jeete haa wayiin jaaladheeti. Ba'anii laal dhalaan waan mana keessaa qabdi. Dhiirti hojii alaa hunda isiitu tahammala. Bakka dalagaa ka dhaqee dalagee gaaraa fi daka bu'ee cabsee fidu anaami. Bakka dalagaa irraa hogguun bahe nama hiriyoota kiyyaa wajjin yoon akka manaa wanni itti goree achi shaayii dhuynee gabbaanee buna tokko dhuynee hoo gad dhufne maal rakkoon. Mana keetti galtee yoo dhuyde yoo aniin tun tolfadhee maal je'ee mee aniin tun fokkattu siin fokkisa moo mee maal yoo mana keetti galtee na hojii shaayii dhuydee buna dhuydee qofatte na hojii taphatte irra wayyu. Bareeda. Achii fi achii Iyyaalloo dila san waliin qabeetiin sii fida mana kiyya. Akkasii. Maal iyyaalloo hojii maaliif Dalagaa waliin nu fida gaa. Iyyaalloo dalagaa waliin nu fida. Dalagaadha dalagaan dalagaadha namuu mana fi garattis mana keetti galuu qabda. Haaya halas irraan booda dubbiin gooliin natti isinirraa dhaabe dubbii dhufuma feetaami niin dhufa buna shaa'ii wanta akkaas hin dhabin. Wanni hundinuu mataa kiyya gubbaadha. Aywa irraa dhaabuu qabda ammoo wareera wareeran fadhu Baay'ee. dhageessa nan dawwaqsin eessa karaa sana dhaqee dhufa. Amma waan ajaa'iba namatti ta'urraa hayi sagaraan dhaqa jee sagaraa namni dira kana dhaqa taa. Way baasuma gartee wanni jirtu numa jirti. Mana dalagaan dhaqa jaa sa'a meeqa dhufa. Wayiin bitadha jaa suuqa sa'a meeqa dhufa. Mana fincaaniitiin dhaqa jaa hanqa ammaa har'a keetiin jala ba'ee bakkuma inni jiru tana. Kottu kottu mana akka sagalaan jala seenuu feetaa sana. Hayi turte haa sa'a meeqa maal godhu jirta mee? Gattaa Amma dhugumaan sagaraa dhuftee silaa. gattaa irraa. Waa yaa rabbi kiyyee. Ani shuruuf kuma dhala dhalaan hojjetta. Allah Allahn dadhabadheetiin jira. Sagaraan dhaqe jettee dhalaa bira dhaqxee fite dhuguma natti himtu. Sa'a meeqa mee sa'aan moo sa'aatii xiyya lafiraan qabu edaa sa'aan sa'a meeqa? Eega deemtee fi amma jidduu. Balaana numa qabatte. Itala ati jaarsitii ammoo bakka hogguun gabbee hogguun ishee nama fuufattaati. Hay akkamiin taare mee amma deemte ati waa'een arku bar waa'een akkanatti arku laal. Maal Akkanatti agarte? arku jiru. Maal agarte? Bakka ati dhaqxee dhufte bakka ati kutte. Mee bakka eessaan dhaqe? Sagaraa malee bakka Amma biraa moo dhaqe? dhalaa bira dhaqxee dhufte. Sagaraa nama mana kana keessaa gabbee sii na afaan luxu luxu qabee si fide kana amma. An taa'ee si eegee si eegee si eegee mataan shiishna teetiin bar si jala si barbaada afaanaa gabbee hulaara na dhufte. Ajaa'ibni dhufe. Kai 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 waan dhugunaa laata. Kai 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 na biraa. Kai kai deemas. Hayyee. Wanni maal dhawatu kolkolee. Asii hafnu goote billaa aleek aboo yoo namni sii galsiisuu baadhe fuudhuma feetiin. Isiirra fuudhuun qabu. Yoon isiirra fuudhe malee adaban hortu. Abadan. Abadan. Anaa miskiina amma dalagatee dalagaa kiyyarraa hogguun bee mana kana dhufuun argati. Kanaafii akkana narra baxraanti. Huccuu tiyya faa uffatu. Haxxirri kani ganama kana itti badhee deeme isii bira. Ajaa'ibni dhufe osni. Haxiiruma harka isiitiin naa bittee mana kana keessa jiruu deebitee amma kadhalaati. Tana deeydee dhalaatti jira. Dhaluma san yoon isii bira fidee haa mataa akkanatti qool qaqqabanii. Akka fi fi anaa beekaa. Anaa beekaaf hin jee. Na wareersitu gus. Waan rifeensa isii qabu guu argatte adabaan teessi. Yee! Jennoo! Mee bishaan! Allah. Bishaan naa fidi jeeni za'a takka teessi. Isiidhaa usilaa talaaluu qaban. Eessa deemte? Eessa seente? Alaa dubatarraa bishaan naa. Jennoo! Ay As deema ooshee haa godhu. Bishaanin sii fide jira Deemuna bara. jira siin jenne. Haa kunoo sii fide haa. Gadhiisi mee. Hay maal oolalli? Haa za'a meeqa bishaan makan naa fidde. An ka sagaraa seeneef za'a naa lakkoyte. Way ajaa'iba immoo atuu ka deemee oolee bulee dhufu sitti hin dhagamtu ammoo aanan kanatti Dalagaa. afaan kushiinaa. Biddeena ati itti boontu kanaaf mana bareedaa keessa teessu kanaan akkana dafkee fida akkana dafkee. Ati dhalaa bira dheeyta dhalaa bira oolta dhalaa bira biraa dhufte Aan dhalaa biraa boonte eega mana kanatti na hasheeyde gadiin bahamoo Manuma kanaa fi kushiinumaa fi azittuu deemuu malee karamiin deemu osoon akka hiriyaa tiyyaa babee deemee maal maal jee qaqqamee ani shaashaa kan hin jiru ta'e haa ta'u akka itti haalan turtu silaa amma waggaa ati dhufte irra shiishaa fi jimaa irra sii taa'e waanin an jimaa fi shiishaan qamaaneef hin beeyneef deemtee ala qamaatee halkan sa'a meeqa guyyaas sa'a meeqa galtaatu niin beeka akka kana taate. Shiishaa fi jimaa barbaadde illee. Kanaaf akkana na hiraarsite. Ogguun dalagaa irra dhufe akkana na fanniste. Lafa fuudhuu deemu fuudhuu feetu fuudh baarree feetu maarree kanaan jettuuf shiishaa fi jimaa. Ani jaarsi keetuu ilkee kan keenya waan jimaa jedhan san. Maaltu Shiishaa akkasi ati jettu. tursiisaayyee? Dalagaan sa'a qabdi. Namni sa'a yoo saahibban bira dhaqee sa'aadhaan deemee akkanattiin deemee kanatti hin himne akkanuma deemtee halkan sa'a 8 sa'a 9 maal ati konfaleessa? Nama bultii qabu namni bultii qabu gizee dalagaa irraa dhufe dawaama isaa eeggatee yoo saahiba bira dhaqe habiibtii tiyya akkanatti saahiba kiyya bira jira jee namaa hima akkanumatti kanaan bilbil kaachiin dhaqa naan hin jenne ka eessa akka maali jirta naan hin jenne halkan sa'a meeqa guyyaa yoo feete ni galte yoo feete nuun galtuu maali jirta naan hin jettu ani tun maali haadha mana keetiitiimi waa'ee ajaa'ib Habiibtii tiyya. Maal akkana maaliin maradha fayyaan qaba. Maal akkana maraatee waan jirree fi waan jiru walitti guurte. An dalagaa irraa ogguun ba'e qaxxitaa si bira dhufu mana. Lakki aan akkanatti deddeemuun kee kun har'allee borullee naan ta'u. Mizaayiraan miti manaa baay'een arku jira. Akkuma finni qabdu kanallee dhalaa biraallee fi Yaa Allah, ati jaartii tiyya dhalaa biraa wayiin tolfadha inni. Namoonni hin tolfadha. Akkasuma na fakkaata. Ati bar jaartii tiyya. Jaartii tiyya waa si haa galu. Na wareessin. Mee dubbii narraa dhiisi an baheetiin alaa sii laffa'ee sii dhufa. Dubbiin godhaa otto aluma kanaa wal dubbisiisu jirta. Wahuma akkana si godhu kanaan gaafa wal fuune san nagahuma turte. Maaluma jinnii nama si kaase turte. Sumat gaafa duraan isa lal miskiina tana taate lal habiibti tiyya lal hin cabin hin kufin naan jette lal na Maaliif aarsuun ibis? turre lal. Mee- Allah yoon si dhabe niin du'a gaafa jechuu turte san ni wallaalte. Mee maaliin hir'ise waan hin gaafa jiru san keessaa maaliin Amma hir'ise? Hayi, Mee waan hir'ise maali? Sa'aat daqiiqaa 5 yoon isin agarre taa'uu hin danda'an. Bareedduuti, maaliiti, boo'uun turre ni irraanfatte yoon illee. Wayi meerii si amma. Mee ammallee numaan kotatee tiyya kotatee kotatee. Amma ijaaratti hin qabdu kan nu dhahee taa'e kaa. Ajaa'iba rabbii kana. Akka uumaa irraa ta'a namitii tana. Ee warra kan irraa dhisaan hinaafa fokkottu tana irraa dhaabe. Dhageessaa hinaafa fokkottu tana irraa dhaabe. Yeroon yeroo dalagaa naggeesse. Dhageessaani mana kanatti si argu bakka biraa deemtee beekatu. Ishee ishaa fi jinni guyyaa san irraa kanneen akkan afaan walii si daaku. Oodhu bishaan isatummaa. Bishaan nan fiteef isin dhugu osoo na jaalate siin jaaladha jaamile bishaan nan fiteef hin dhugu. Akka inni ta biraa alaa qabu hin beeka beeka isin jaala. Wuy mataa keenya nyaadhamee jira wallaahi. Jaalalti zabana ammaan tana ta durrii gaggabaa ta booddee arrabaa taate. Saniifuu maaliin jaal waaniin ja'u qabu. Ufumarraa hin dhiisa rabbuma kiyyaan qaba. Rabbuma. Fuudhi naan jetti. Haa takka tanaan qixaanumaan fuudha. Mitiraanis numa taati wallaahi. Dhalaa fakkeessiini. Luuccee tiyya luuccee. Luuccee. Mana illee rifachiisa. Eegeen qabdu. Jannee! Ay, Kootu kootu hawwitiiti. ay maal yoo tunta mana namaa seeni. Fuudhi fuudhi jettanii jikkitanii. Haa. Amma sirra fuudhe. Hin dubbattu. Hayya. Hin nyaattu. Hin dhuydu. Yoo kilmaa itti goote. Haa. An keessa hin jiru. Yoo isiin si dubbattes Hayya. dhukkeen irraa baase. Yoo atis itti dubbatte dhaqii sirraa baase. Annan waan biraa takka hin dubbadhu laala. Ani isummaan qoftiin laala akka maqaa kiyya nan kee akkanatti hin dubbanne laala. Yoo isin na dubbatte bicha sittiin hima laala. Narraa dhorkite narraa dhorkite yookaan mana kana narraa baafta laala. Ani akka ati fuute as fituuf siin hin jenne laala. Us us ulee yoo feete malee kan akkamiin godhe yaa feete. Siin tuma. Us mee us us. Atis jaartii tiyya. Isiin cistu tunis jaartii tiyya. Us Siin jee mana waan akka ati fuutuuf siin jee. Hey, ay fuudhi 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 jettee kan ciqitu siimi. Fuudhe yoo dubbii itti goote an keessa hin jiru dantaa keetiif booda. Hanqaan dalagaa dhaqee dhufu dubbiin isinirraa baate an keessa hin jiru. Yoo ati isitti dubbatte wallaahi dhugiin si godha. Isin yoo isin dubbatte miilaan cabseesiis. Isin laala akkanatti hin dubbanne laala. Sitti hin dubbattu kalaas. Usuma. Han fuudhi fuudhi wanni hin jiru fakkeenya adabatu jeen fuudhee fidee taphataa akkana dhedheeraa qabdu tan fidee mana keessa naa cimsa mana keessa naa ka har'aa haati fuudhan maal naan jettu isa? Jaarsa kee siraa fudhadhee miti. Allah yaa rabbi kee jaarsa kee siraa fudhadhee naan jetti isa? Wayima jaarsa kiyya narraa fudhatte jechuudha. Asuma fidee mana kiyya ciibsee jaarsa kee sirraa fudhadhe naan jette mana kana narraa baasu haa baasu har'aan kana dhufe har'a naa fiisa haa dhufu bicha har'a naa fiisa. Fatuma jennee mee beela kee lamaa sii. Hai, Faaxuma, Faaxuma edaa Faaxuma, Faaxuma jettee Faaxuma mana naaf fidde akka naa arrabsite laan garee mana jaarsa keessa naa fudhadhe naan jettee mana kanaa bahi naan Kami siin jette. jedha? Isin naan jaa. Maal siin jette? Mana kanaa bahi mana kiyyaa naan jette jaarsa kee fudhadhe naan jette. Isin siin jette? Maal siin jette? Isin naan jaa. Fiddee mana naan jette. Sun booyini. Bo'aatuma ol. Har'a guyyaa guutuu bo'aa oolte. Isi tana siin jette. Isin naan jaa. Maal siin jette? Maal siin jette? Maal siin jette? Jaarsa kee sirraa fudhadhe naan jette. Manni kiyyaa narraa bahi naan jette. Walitti hin dubbatin naan hin jette. An saniifiin hin dubbatin Israa'el irraa hin dhoorgalaan. Amman mana lakka caccabsitee narraa baaftu fedha laalan. Intal! Achi. Intal! Hin dubbattu isa? Ani. Kuno, Fatuma tana no. Wai. Faateen tana, faateen tana. Abitti tiyya, narraa dhiista mororraa dhiistu hin hafaan. Sirraa hin dhiisaa. Kilmaa sirraa baate. Fiddeen seefa. Kanaa waa siin jee. Nama fuutee kottu. Maraattu. Kalaas kalaas.